Ani siin hidhaan maal jechuudha? Eewa hidhaa eega sodaate inni Ani hidhaa fuudhuu sodaate. deeme. Anis akka inni fuune niin hidha geessee. Ani ni taate obsi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kan isin daawwachaa jirtan yuutuubii karaa Yaasiin Tuubiiti. Arras gartee waan ajaa'ibaa itti dhufe wanni inni qabadhe dhufe maal beektani? Viidiyoo arra gartee yaaddoon sabaa lakkisee jira daawwattanii jirtan. Anis gartee yeroo inni waa takka ta'e hamtuu ta'us gaarii ta'us akkaan biraan dhabe ni beektan. Akkasitti irra tana maaltu ta'e beektani? Taateen mucayyoon waajjira poolisii yaamte. Yaamnaan yaaddoon gartee anaatu fuudhaa haji isii fuudhee fide. Akkasi finnaan ammoo ani mucayyoon tun akka isiin taane niin beeka. Mucayyoon tun gartee ilmaan isiitiif gartee ilmaan isaatiif hin taatu, jaartii isaatiif hin taatu. Garuma hundattuu gartee mucayyoon tun isaaf hin taatu. Mucayyoo gartee anaatu beeka. Mucayyoon iyyaala suuq, iyyaala kofoo gaazaa kabaaran san. Mucayyoon araba hunda jechuudha. Yaamtee yaa ammi akkada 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 akkada. Inni beektan zaman kana gartee waan deemaa jiru yaman kana keessatti jechuudha. Qabaan akka malee hammaattee jirti. Kana keessa araba yoo qabsiiftees yoo tumsiiftees gartee waan feete gooti. Mucayyoon arraba kana qabdi. Mucayyoon gartee yeroo yaaddoo sabaa yaamanii yaaddoo sabaa kabala dirgimitti godhan akkanas niin fudha niin fudha niin fudha jee bakka ofirraa wayi waate jechuudha. Saniifuu mucayyoon tun gartee hin taatu siin taatu jeetii marra meeqatti himaa ture. Amma maaliif kaameraa waliin haadheef saadas gartee waan dhugaa jiru ittiin himaa yaaddoon sabaa yoo micoota na fuudhe musiibaa hin jirreeti as deema dhufu ta'a. Saniifuu an waan jiru kaameraa kiyya akkuma agartanitti niin kaayadha. Kun akkuma agartanitti irraa hin gartee waan jiru isiniif waraaba. Tiin himaa akkasii mee maal isin jetti walumaan kataa hunda amma dhumaatti let's go. Yaasiin teessee? Eeyyee taa'ee akkami nagaa? Hoggattaa mi? Chuma lafa bee. Akkami naguma qabda? Nagaa nagaa. Fayyuma qabda. Qabbana keessa akkattiin biraa dhufeera. Us saada qaaxaa hinaaffaan bal'aa akkana akkanas goote sirraa mul'atti bara. Naaf miti naaf. Haayi jaarsi kee dhalaan siraa furuu deemtini. Dalaatan tun eera fuutee maal manaa Mucayyoon dubartoon sanoo. Haafuu dhugaalee maaliin godhadheen? Mucayyoon bikka meeqa geessite waajjira mootummaa wantatti geessite akkamiin godhadheen? Ati duubatti moosta hanga dhalaan akka ta'etti jaarsa ishee labaachuudhaaf tajaajila gootu. Ittuma dhiista. Akkamiin godhadheen? Akkamiin godhaa akka hin taatu haaree waan hin taane barbaadu. Ati turtee isaa dhuftee waan akkana kana gaafata duraan eessa jirta? Haayi. Hoggaa turtee nuti haliyyaa seenan dhuftee eessa jirta? Maal? Amma maqaa guddaa naan buusiniiti. Haayi harka isuma gartee sumeeraan deemaa jira hubatatumaan jira. Wayii waan kana si jalaafee beeka. Egaa Hayyee. amma ati maal jechuu feete haafuu dhuuree akkamiin godhadheen? Mana hidhaatti ni isa yaadamoo ani miyyoon jalaa hafuutitti haafuu dhuuree akkamiin isa Amma godhan? laal maaliif hin gartee? Ati haalli yoo ta'e haalli qabaattee ani waan takka yaada bareeda akkatti jala hambifnu qabaattee dubbachuu yoo hammaan irraa kana nan gaafatinan. Kan akka nama Waan tokkotti hin gaafanne. akka nama tokkotti sumaaf hin himu. Dhalaan akka ta'eetii dhuftee immoo isa kana niin heeruma jettee gizee dirqiidhaan dhuftu atis itti dhiisteetuma maaliin godhaa maaliin godhu ay ati biyya kana keessa ni beekta yeroo ammaa kanas waan deemaa jiru ni hubatta. Mucayyoon tun dirqiidhaan gartee gurbaa kana ni heerumaa an mudurlee si beekta mucayyoon tun gartee jaarsa kana jaarsa keetiif hin taatu siifillee hin taatu ilmaan keetiifillee hin taatu jeetiin amma dura si himee ture. Sumaaf balaa kana hunda fidhale itti ustee jechuudha. Amma waan hotte hottee bara. Maaliif? Anaatu fideemi amma akkamiin godha jee summii nyaachistee mana hakimaa keessatti hiitee waan hunda akkamiin godharee amma mana kanaa baasuu dadhabee asin yoo nasiin tuba jee najjeesinaan jetti akkamiin isii godharee amma fuutee mana hidhaatu isa geessiti. Mana kee yoo isiin ol seente manatti qollaftee poolisatti yaamtee gartee dhukkee irraa kaasuun siree dute immoo maaliin godhattee yoo calliste kana caalaa waan bira deemtu gurballee gurbaa jaarsa keetillee yoo yookaan summii hammatuu rabbi baase kana caalaan malee gartee waan biratti gootee dhamaaftee siiriifaatti gootee yoo halakas jalaa goote ati kasaaraa jechuudha. Ilmaan dila kana qabda ilmaan kana yoo gartee booda waan birarra goote ati sheenaa sirraa naftu. Saniifuu an siin gorsa yoo nama dhageesse akka nama tokkotti. Nama dhagoo miti bara. Amma maaliin godhamee ani amma? Wanni ati gootu. Ammaan kana waan kana hunda yaasin anumaatuuf godhe mee maaliin godhe waan godhe sun hin beeku. Dhiisaatiin mataa dhukkubsin dhiisin maan tana. An dhugaan sitti hima jira maal mataa maal qabdaa miti. Mataan gaa sun dhukkubuu ta'a. Hai. Amma duba akka gootu natti himi akka golumaan baasna malee amma maal na gaafata gaafii maal na gaafata mee. Gaafa yaaddoon sabaa micoo kana ni haa godhate. Siif yaaddoon sabaa waliin. Bubbeera kuttee beekadhu takka illee. Akkasii illee gaasiin takka illee. Eessa hundaa'uun hin beeku. Akkaan akkam godhu barbaadda akkamittiin baasame mala dhayi. Fala dhayi. An bakka sheekalla deemi micoota narraa gabbaasa sinillee hin jiru. Yaasin. Hai. Boo. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam. Seente. Hai hai hai. Si ol deemuu jalqabe. Mushirra akkami? Nagaya. Asumaan taa'e nu foggaruu dhiisi qaba. Lakkee gattaa isa foggaraa jiru. Hai. Akkami nagartee immoo as hin garreen. Antee foggaraa ta'uu na. Hai. Nagaya. Hai. Maal hundeen si guddaa dura ta'u. Anaa rakkame achi kaa'e. Duruu galti isaati bashoo bara jira. Haya. Akkami? Ilaaluun asin kaameera malu jirtaati. Atiin lakkuma. Allakkuma waan egaa gaafa jirtaan see baran. Ani rakkamee Ati kun hoola lafee daawwati. Bas ni eegamaa. Amma waan nama kabachiisaa ta'e kun bar waan nan irraa gattaa mee. Amma mee harka keessan dandootin irraa gattaa illee. Hai. Maali gaa? Maal? Waan akka shaayii fa'aa fittee fi dhugu jettuuni. Barani si duraan wanni jechee. Isa daraja ol deeman keetiin biras. Akkasii. Gara biraa osoo hin deemu deebi'ee. Haa. Akkas. Habaraan si hattu mabruuk si jechuun dhufee bara. Maali mabruukoo ta'u? Mabruuk tani kanaan jaasiin jaayigatiin dhufe. Isin immoo gartee mucayyoon tun gaafa ati fuute. Gisee isin ibiddaan gartee itti gubdu mabruuk ammamaan jaan kafarra maaliin jaarre. Anaa jettamu isin jette sada. Atis mabruuk isin jaa. Angaa isin naa fide. Wanni haati manaa sii fidde. Kalaas kana. Amiin numa Anaa sii fide. Ma fuudhu ati naa fide. Amma anaa sii fide. Eenyu fide? Isumaa fide. Isin fide. Isumaa fide. Duraan naa fide amma naa sii fide. Amma kana naa sii fide amma. Mustaqoy. Mabruuk isuma qofaan jii. Saada mabruuk. Laal mabruuk naan jira anaa fuudhu deema. Intalli akka isiin yaaddee fidde sanii miti. Ni jijjiiramte. Wanti faallaa taate faallaa. Faallaa itti taate. Yoo isiin warra isii deeytee qabadhaa jetteenis warri dadhabnee akka barbaadan godha. Amma kanaafuu leengalda fuuteetti waajjira poolisii nageessite ol na darbite. Namni keenya biyya kanatti rakkishee saree hin qabne beekti. Akkasuma. Sana akkasuma. Afaan dhibee itti gaa amma Jennaan. Maal kana itti guurte jalatti. Hayyi. Aboo tokko ol qabeetuma gabala dirqamna godhe. Kabaluma sana jettanii fuudhette. Maaliif hin tumamu? Haa Egaa yoom fuudhee maali? Haa diruu itti malee akkasuma. Haa. Haa tumamuu irra fuudhuu irra si wayyaa. Ati waan silaa waa dubbachuu baatte hin tumamu. Atisme. Isii balaa kana hunda. Jaartiin qabaa lama waliin bulchuu hin danda'amaan jiini. Jaartiin qabaa. Fuudhee jettee tanaaf teessu. Akkasuma karaa gabaabaan sanuma dubbisan qaba. Anam maakani fuudhi jeessi miti. Afaan kamiin? Bara kuttee barsan. Ati afaan lamaan Adda hamne jirra min mana beesi. Amma huma fuudhuu hajaa qabdu. Wanni waajjirri. Adda hamne jirra. Yoo takka asii gabbaadha. Naafsi wal taanee jirra amma mana kan keessa. Wal taanee jirra. Duba gurbaa. Yeroo takka nama jaalatanii yeroo takka nama jibbuun jiraare. Akkamitti hin jirre? Yeroo takka nama jaalatanii takka nama jibbuun ni jiraata. Maaliif hin jirre takka nama jaalatanii. Isii fide kana hundaa'u ammaaliifin tumamaa oola biyya kana keessatti. Eenyutu tuma? Imoo ati. Sababa mucaa kanaati. Kana hunda kana durallee yeroo meeqaan tumame? Abbaan Sumayyaa rakkoo meeqaan irraa ka'e? Abbaan Sumayyaa nasi fideere. San dhufee jira akkuma dhufettu. Kunis akkuma dhufettu dhufee jira akkuma san jala baatu kana ilaalu baatu. Hin fuutu sanallee. Dubi gurbaan kun namni keenya hidhaa kanatti akkana godhee jira. Yeroo ammaa kana. Kan kanaafuu hidhamuurra. Isuma fuudhu wayya. Mucattiin bareedduu sana. Qalas. Tafaddal. Alaati yaasinis khalas khalas. Arsee arsooma qorsaa. Eega. Asal akkasuma. Bareeda. Eega. Asiin kaarabaa itti kaanii yookaan chaarjara itti kaanii hanee fi tiruu balleessuurra. Namni tiruu nama balleessu hin jirullee akkuma Sumayyaa dibte sanatti isiillee dhiisuu teessa. Akkuma Sumayyaa dibte sanatti isiillee. Ati waan taa'u laallee gona dhiisi kaatti hin dubbatini. Eenyutu hin dubbatu? Dubbii Hin kana fuutu hin jeeban hin fuutu hin fuutu. Waan oowwee kana bishaan itti naqi. Hin jiru. Bakka. Cee bishaan bitee rabbi. Waanuma kanaatti boraa Hin jiru. Ani sana moo? Waanuma kanaatti? Mabruuk jechuun dhuftee miti. Aboo mabruuk maaliin jaan ibidda mataa gubbaa fi galleexee jechuu jiraan. Maaliif? Mucayyoon himee tahaabo. Mucayyoon adda si facaafti. Adda facaafte naaf Aboon jaartii. dhiismee. Ifii keessaa qabda Anaa fi nyaata. takkittii tiyyataa gaafa ijoollee waliin dhufne adda nu facaafti. Waan shayxaana micoon. Micoonni beektaami. Mucayyoota rabbii taaqaa saniin gad darbe. Isumaa fide qadanaas. Sumaa deeman. Jinnii balaa kanaa sumaa deeman. Ana deemani? Takka amin si fide nama? Ani sitti fidee takka? Fiddee fee. Ati bashee xaanuma dirree bahee deemna fidde. Sanunda walii lama silaa. Amma Ifii yaara shayxaana. kaleessa mana hirribaa seentee. Mucoomo. Haya. Abaaboo kana lafa aftee maqaa isiitii fi onni kiyya barreessite. Pa. Haya boo. Congratulations naan jette wayitan yeroo jiraa dhufu. Haya. Dubboo. Miskiintittiin dalagachuu kun. Haya mee nu dhiis miskiintitti naan jiini. Miskiintitti wayitu hin qabu ani. Ayyee. Achi boodoo. La wara kafar la achi boodoo. Achi boodoo. Waan jaatu ayyee. Waan jettu jira maal achi boodoo talmaa adda barachuu feete Yaasin. Dhaabbadhu si beektaa uumaa jirani. Shaayii dhugee jira Yaasin ammaan dhugee. Akkasii. Ammaa tadha isaan siif hin taatu akkuma uummata kaan jalaa bahuu turtetti firaa dhiisee jechuun malee hayyee. Siif hin taatu maali? Ani jaaladheetti kan inni. Ee jaalatteeti ee jaalatteeti. Abbo jaaladheetti. Ee jaalatteeti. Isin kam. Yaasin maal qalbii keessa jira? Isin kama dubbisa. Hinaafa barama. Isin miti barama haasawaa jira. Saadaan hinaafaatti jira bara. Hai. Hinaafa. Ay hinaafa wayitu natti hin jiru Yaasin. Silaa hinaafe duraan fuudhii yaan fidaa feena. Kunoo ammas Ee hinaafa wayitu natti hin jirtu garuutu isiin fuudhu amma gana. Eega isiin summiisa nyaachiftu hin fuudhu isii. Maaltu akka kanaachi walii eega gartee niin fuudha jedhee. Eega nama nagaa jedhan fuudhi jeesi fidee muuriin uma fuutu. Bara amma eega waajjira poolisii. Mucattii taasan harkaa baasan abbo. Tama. Ta waliin summin obaafte sana. Haa. Bombiro. Atuu viidiyoo waliin hojjette kaa. Eega dhugaadhee. Ee dhugaadhee. Kunoo bara hinaafaan amma itti jabeessite nu akka wannitti akka mismaatti. Maali naafti tun? Kanaachi maa kun. Antu naan jiin. Maali turiin? Isii barata tiruun bishaan naqatte isiin. Namni fuudhi jee jaarsaaf dhalaa mana fidu. Maal jechuudha? Ina jirre wal mara. Fatiyaa bara malee nagare nama keessa. Wanni maa mabruuk jaaluun jiru as keessa. Mabruuk eegas jechuu dhufe kana. Viidiyoo naan jiru Yaasin. Antanuma karaa asumatti hin goolaba karaa. Daa wanni goolabdu jiru viidiyoo teetillee cufadhu. Atilleen kan mala fidhayi. خلاص Mala fidhayi atilleen atillee eegee hidhaa mudatti gaarii siinidha akkas taanaan. خلاص obsi waan hundaafuu daawwattoota keenya kabajamtoota keenya obsa haa viidiyoon goolaba dura obsa haa Jechuun ani siin hidhaan maal jechuudha? Eewa hidhaa eega sodaatee ni fuudhuu deeme. Anis akka inni fuudhe ni hidha geessee. Ani ni taate obsi dura viidiyoo. Anamma Yaasin viidiyoos gadi lakkisi siin jeetin jira viidiyoo bijinni tanallee hin beekan. Hayyeen hin goolaba taa'e. Kan fadhatin deema. Ani deemeen as keessa bitee siisisa. Laa haati maatii garaa jabaatti akkas kanatti. Garaa laaffatti jechuun dhiiba. Daawwattoota keenyaa fi kabajamtoota keenya viidiyoon keenya kanarraan tanaa kana fakkaataa kaniin qopheesse gartee kaniin mabruukiin je'ee dhufe mana yaaddu sabaa kana fakkaata akkuma gartan kana akkuma daawwatan kanatti jira saniifuu viidiyoon kana fakkaata yaaddoo mabruuk je'anii saadaan ammoo mabruuk je'anii lachuu isaaniitiin ammoo mabruuk congratulation je'anii kana fakkaatti koomentii godhaa isiniin je'a. Galatooma horaa bulaa isiniin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.